Jaalalallee yeroo hin qabu. Namni sun jaalala beeka. Dhugaan takkittii jaalate takkittii sanirraa maraachuu jira. Eega takkittii sanii adda ba'e an duruu isa jaalatan ture erga miidiyaa irraa isa argeeti. Amma akka kiyya ta'u naaf godhaa jetteetiin mallaqa ergite. Yoo inni naaf hayyame baatii 3 keessatti gara Ameerikaa ni fudhadha Yaman keessaa dafee isa baasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra daawwattoota keenya akkamitti baga jiraattan jecha dachaan dhufne jirra kunis guyyaa biraatii viidiyoo biraa waan ta'eef dirqama salaamata waan ta'eef salaamata gaafadhaa isin hunduu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal lallaafta waan nyaanne? Ha? Nyaanne nyaanne. Ati fa'aa ati seera nyaattee beekta nyaanne nyaanne itti dadhabtee quuftee jirta ajjii si quubsee jira seera. Ajjii seera si quubsee. Yaa mee narraa gabbuu egaa ammaan tana gara viidiyoo. Yoom sirra kore abboo annas jira lafa jira. Narraa gabbuu. Osoo namni osoo si koree kenna. Yalla akkas. Hordoftoota daawwattoota keenyaa kunis guyyaa biraatii viidiyoo biraatii akkuma argitan haflaan keenya kan maali akka ta'e isinillee immoo beekuuf akka nu eeguu jirtan abdii guddaan qaba. Amma isin beeksisuuf deemna. Kalaas amma walumaa galatti mee nam tokko mabruuk jedha. Mabruuk jedha. Mabruuk. Walumaa galatti nam tokko mabruuk jedha tokkichullee as keessa yoo of beekellee of beekee ofiinuu mabruuk ofiin jedhee jira. Yoo of beekuu baatellee kalaas akkasi. Sagantaan keenya kan har'aa maali? Nama wayiitu jira. Akkuma duratti argitan abdata irratti piraankii dalagnee turre warroonni viidiyoo duraa ilaalii yoo jiraatan of duuba dachaa ati ilaala isin jenna. Abdata irratti piraankii dalagnee jirra. Piraankii irratti dalagnee kaarruu fi ililli tuni maqaan kaarruu jedhamti. Maqaa isiin naa qabamuu didee kaarruu jedhaani sun immoo Janna ililli jedhamti. Ahaa Janna. Janna ayyoo. Maqaan isii Jannaadha. Jannaaleen nama jana jedhamu beekamadha. Lala, ahaa, kaaruu qabdi isaa awwalumarraa ammaa kanaan argama. Kaarruu moo? Akkasii viidiyoo itti aanu irratti illee immoo faayoo nu dhuftee jirti jechuudha viidiyoo kana irratti. Faayoo walumaa galatti baga nagaan nu dhufte sin jenna. Galatooma. Galata irraa fi dubartiin lamaan tun lamaan keessaa takkittiin isii Ameerikaa irraa obboleettii qabdi. Obboleettii qabdi. Obboleettiin isillee immoo Ameerikaa keessaa nama as keessaa osuma YouTube irratti ilaaltu, osuma daawwattu, osuma daawwattu, osuma ilaaltu, suurallee osuma zoom gootu, viidiyoollee osuma zoom gootu, takkaa ilkaan osoo ilaaltu, takkaa dhaabbannaa osoo ilaaltu, takkaa ija osoo ilaaltu, takkaa osoo maalii ilaaltu, takkaa amala osoo ilaaltu, nama wayii as keessaa jaalatte. Ka jaalatame sunillee mabruuk jennee ni jirra. Baga si jaalatte. Mucayyoon Ameerikaa jirti. Dhiirri Ameerikaa keessa jiru dalagaan biiziidha. Jaalalaaf yeroo hin qabu. Jaalalallee yeroo hin qabu. Namni sun jaalala beeka. Dhugaan takkittii jaalate takkittii sanirraa maraachuu jira. Eega takkittii sanii adda ba'e an duruu isa jaalatan ture erga miidiyaa irraa isa argeeti. Amma akka kiyya ta'u naaf godhaa jetteetiin mallaqa ergite. Yoo inni naaf hayyame baatii 3 keessatti gara Ameerikaa ni fudhadha Yaman keessaa dafee isa baasa. An heerumee amma ilmo umriin keessa xiqqoo ol siqee waan jiruuf heerumee daddafeetiniin baatii 3 keessatti isaa xumureefi gara Ameerikaa keessatti ni fudhadha isatti ni heruma ni fudhadhalle ilmaanis dafe dhalaa fi umrii kiyyallee waan taree fi jaalalaan inni osoo nu jirru miidhamuu hin qabu nullee dubartiin takka takka hin qaanfatti osuma qaanfannu dhiira gaafachuu aadaa keenna miti eebi jenneetiin sodaannee taa'u jirra malee dubartii hedduu jira dhiira akkanallee osoo itti heerume ta'eetti jaalattee waan jirtuuf nummoo biyyi keessa jirru biyya firiidemii yookaan immoo biyya seera wanti jedhe argitanii biyya sana xalte biyya leenjite ammas biyya Waa hunda irraa baranne. Kanaafuu sodaa tokkoon alatti silaa barannee jirra as geenne waan baranneefu hin sodaannu itti himna yoo tole jedhes yoo didellee jetteetiniin jara lamaan keessaa obboleettii isaanii takkittiidhaan maqaan dha'u obboleettisiiti. Kanaafuu ebalu ebaluun jaaladhee jira na hayyama na hin hayyamu naa gaafadhaa haflaa na godha jettee jararratti mallaqa ergite haflaa gootee fi Akkasii waa hundaafuu mabruuk jedhaa deebisaati takka. Eenyu mabruuk jenna? Nama wayiiti. Eenyuun isin argite isinummaan hima. Jarra himtu hima isin. Isin hima. Janna. Jennaan himtu. Ayyee janna himu. Na ergitee. Eenyu feete ana jaalatte moo Musxafaa jaalatte moo Bulchaa jaalatte moo Hamzaa moo Abdataa jaalatte? Abdataa Abdataa jaalatte. Abdataa dhageettee jirta. Obboleetti jannaati duratti jannaa fa'aa jennee turre. Obboleetti Jannaati Ameerikaa keessaa sii akkas ta'u argitee jirte. Silaa nam tokko tokko achirraa mallaquma erginee gargaarra fi an mallaqa hin erguufi jaalala tiyya ergeefi gargaara. Isa jaaladhee jira. Itti heeruma. Yoo inni na jaalatee tole kanaa jedhu taate miidiyaa irratti viidiyoo waraabatiif viidiyoo fuulduratti isaa tolee jedhu yoo dhaga'e ani waa hunda fixeefi maanguddummaa ganda kiyyatti haa ergatu nikaa nu haa hidhanii daddafeetiniin ol fudhadha yookaan anis dhufee atantamatti ol ni fudhadha. Kanaaf karaa processitiin rakkoo hin qabu. Ana xumuraa hunda. Ameerikaas fudhadha jettee jirti. Na hayyamta waan hayyamtu obboleetti Jannaati. Mabruuk jennee jirraa hojjeta. Safaata deebitanii. Safaata miti kun amma kan Isa, dhugaati. wallaahi, wallaahi. Amma kan dhugaati sii jaalala miidhamu jiru argiteetiniin isillee siif yaaddee. Miidhamuutti hin jiru dhiisa. Siif yaaddee jannaa fa'aa argitee jannaan fa'aa akka itti manuu wallaalanii dirqiin guyyaa meeqa na kadhatanii naa himanit abboo waan abdataan waan akkana eellee hin jedhuuti garuu yoo Ameerika illee taate biyya kanatti waan aareef jaalalli biyya kanatti waan isa miiteef biyya kanallee waan jibbee biyya kanatti waan miidhameef akka tasaa ta'eetiin immoo nama san as keessatti nama duraan jibbeef yookaan nama jaalalaan isa miidhe san biyya kanatti waan arguun fedhiniif ofiifuu ka aareetiniin mammaraatee akka nama maraatuu godhatee biyya keessa ashaaraa gubbaa deddeemu jira. Suutuma suutan kabjii saniin godhee sanaa keessaa ba'u jiraati. Radaa seenuuf xiqqishuu hafe osoo inni karaa radaan seenin xayyaara fudhatee Ameerikaa isa Fayyaa fidaa. nagayaan qaba. Akkas jetteetti nami. Akkas jechaa jirtiiti. Osoo inni hin miidhamini hin miidhamee aarii saniin magaalaa sanaa keessaa bahee biyya biraa osoo hin dhaqin Ameerikattis silaa dhufuu hin diduuti jettee isillee akkas jennaan ee sirriidha. Nullee innis jaalateet akka waan jaalallee isaa shaaraa gubbaa argatu mataa gadi garagalchee yeroo hunda akkanumatti dachii gubbaatti isii lakkaayaa faana isii ilaalaa yaadannoo keessatti osoo makiinaa jala hin tarin silaa biyya kana innis bahuu waan jibbuuf Ameerikaa ima deema jennee nullee waan yaadneef Ameerikatti si waammachuuf mucayoon jaahisa jirti yoo ati tole jette hayyama kee nuuf himte suuraa isii siif mul'isna wal barattanii wajjin haasoftanii maanguddoo kan kee maatii kan kee karaa biyyaa jiran biyya isiitirra warra isiitti ni argita nikaan isinii hidhama Ameerikas fudhati isin jenna Mabruuk jechaan deebisaadhaan akka tapha gammaddee deebii kan kee isinilleen Ameerikaa teettee daawwattee waan nu laaltuuf atillee immoo tolee hayyamee rakkoon qabu akka jettu abdii guddaa qabna akka nu hin qaanfachiisne miti. Ameerikaa jirti. Ameerikaa jirtee. Ameerikaa jirti. Eewa. Akkamitti obboleettiin Yemen jirti. Isinillee ganaa process gootee fixuuf deemti. Namuu carraan isaanii carraa. Isinillee fixuuf deemti. Waan waraqaa yoo inni hin qabneef malee fixuuf deemti. Amma Paaspoora illee biyyaan qabdu paaspoora sosobaa fattee ofitti ibsite. dhiisa haasawaa yoo dhugaan dubbattan dubbadhaa malee. Dhugaadha kun amma hayyamte waan hayyamne Ameerikaa. Eh? Hayyamte waan hayyamne. Eessan na beekti isin? YouTube maana namni Sagalee si agarsiisaa. Sagalee si namni dhageessisaa. suuraa isii si dhageessise kan hayyamte booda ati tole jettee mucayyoo ni fuuta isii sitti heerumuuf jaayiza Ameerikaa deemta yoo ati tole jette yoo ati tole jette sii mul'isna waa hunda. Baatii meeqa keessa na baate? Baatii 3 keessa ni baate. Ameerikaa keessa? Eewa. Wallaahi. Wallah. Yoo walii galtan lamatti illee si baasuu dandeetti. Lamatti Maallaqa qabdi? Ni qabdi waa hunda qabdi Ameerikaa teettee moo Waggaa meeqa Ameerikaa jirti? full time dalagaa isii umurii isii achi fidde. Iddoon keenyaan obboleettii isii sitti ergatte. Eewa. Obboleettii tee maallaqa qabdi? Maallaqa ni qabdi obboleettiin tiibas yeroo. Sirri ni bareeddi? Sagalee ol fuudhi. Maatii irra bareeddi. Sagalee ol fuudhi ittiin. Haree isiin irra bareeda. Eh? Isiin irra bareeda. Aboo bareedni ka keessaa homaa siif fayyaduu siin jenna. Kiisii isii ajaa'ib bareeda sin jedha. Kiisaa Waggaa meeqa bareeddi. dalagattee qabdi. Kiisa kana bareeddi. Bakka yeroo ittuu si jaalladha. Asuma keessa na baafti yaa? Si baasti. Lakkoote. Eh? Si baasti. Wallaahi. Baatii isii 3 keessatti as keessatti nafu. 3 keessa si haftu. Maal si hafte? Sayid As keessa taftu maal goona? mas'uuliyaa keeti. Wanti kun akka kijiban taanni beekta. Kanaan duras nama hedduu dubartiin Ameerikaa irraa nama hedduu biyyatti dhuftee jaalattee miidiyaa irra jaalattee fuutee kan fudhattee deemtu hedduu jira jechuudha. Miti beekamaa. Dhiirris dubartii akkasii argee akka fudhate ni jira as keessa. Amma yeroo gabaabaaf yeroo muraasa booda mungkiin viidiyoo irratti isin ni ba'a. Biyya Awurooppaa keessaa nama yuutuubarra ta'e fuudheetiin ka waliin kutatullee nama jira. Sagalee siin dhageessi. Sagalee siin qabdi. Laani waa hundaa ni qabna. Ati hayyamtee yoo ati hayyamte booda sagalee miti isii qaamaan ergite nu suuraa isii si mul'isna suuraa anuu argee jira. Suuraa. Anuu argee jira isii Yoo obboleettii dhabarta waa hunda jirtu. isii deebti. Ati dura Nagarsiisi. deebii kan kee deebisiifisi. Suuraa nagarsiisi. Suuraa si mul'isna. Eh? Si mul'isna. Hayyamtee? Haa harka qofaa otoo. Tamaam hayyamtee? Na dhagaye Akkanumatti osoo irratti immoo. Takka tokko Dura hayyamtee? Abdata. Eh? Abdata. Dhiifama amma ati bareedallee ni malaalta fakkeenyaaf osoo suuraa taate beektaa. Dhalaa as keessatti inshaallah bareeddottee jaalattee si kijibaa umrii sirraa fixaa wanni godhan kanarra obboleessu haa dullatti iyyuu taatu. Ati jiruu kee jijjiiruun feetoo? Hai. Akka yoomii dhalaa babbareeddoo osoo laalloo yaakii dhalaa kanarra. Egaa Ameerikaa jiraattee kiisiin isii guutuu ta'e. Egaa Ameerikaa jiraattee kiisiin isii guutuu ta'e. Eh. Akka zaraan hin deemne akkana jedha. Haa deemtu. Abdataayyee. Abdata. Kanaafuu qabdi jentaa. Karaa saya. Haya. Hayyamtee? Mabruuk jettee. Bas ammoo waraqaa irraa barreessitu. Waraqaa Akka maal? baatii 3 keessatti. Mucayyoo Sammaa irraa godhate nama si jaalate akkatti yoo jette nan jaalanne iyyuu mallattee fedhe isa. Akkas ta'a. Eegachi dhaynee wal fahamna malee. Waa hundaa Akkamitti asii hin jaaladhaan jaale. Qaanii waan akkanaa Laa. jechuun qaanii walaa qaanii. Asuma keessa arbaanaa Si ba'a, ichitti wal fahamna. Ameerikatti wal fahamna. Qaanii yoo mucayyoo waan akkanaa ittiin dubbatin amma maal iyyuu haya. Nu biratti illee kana haasa'i ati isii irra fa'aa waan akkanaa dubbatin. Mee footoo si baasai. Fotoon ni jira oo ishee hin jarjarini. Walumaa galatti suuraan isii kana. Eh? Kana mucaa. Uumaa rabbiiti maali? Waa hunda jaalachuu qabda. Bareeddi maali? La la la. Asirraa afur. Asirraa afur. Aboo obboleettiin asitti eegila. Malee sana asirraa afur. Obboleettiin asitti bareeddi. La la. Obboleettiin sira uffata ba'a. Wallahi maashaallah. Kiisaan bareeda malee hin bareedu. Kiisa bareeda. Kiisa bareeda yaala. Kiisa jala deemee. Nu Tolchiidhaan akka. Ya خلاص تمام. Ha? تمام. Si taate? Ameerikuma jirti. Ameerikaa jirtee? Ameerikuma jirti. Wallahi. Si taate? خلاص تمام. Si taate? Hilma. Jaalattee? Eh Wallahi. والله خلاص. Akkasi? Yaada kee jijjiirin Ammoo booda. shakkutti hin jira. Ameerikaa jirti. Booda yaada kee jijjiirin. Afrikaa jirti. Afrikaa. Yaada kee jijjiirin booda. Yaada kee jijjiirin. Laatutti hin jiru. خلاص. Haa taatu? خلاص. Obboleettii aarsanii jirtan hin taatu jettanii. Hin aarin. Taate taate. Uumaa rabbi Hin taate. Uumaa rabbi wanti Hin taatu. Hin taati? خلاص. Maashaallah wallahi. Wajjin. Dhugamaan kiisa siin jaalanne abdataan isin jaalate. Rakama. Isima jaalate. Isuma jaalate. Eh, asima si Booda si hakan. Amma abdoon isii jaalata. Rakama siin hasan jirti. Maashaallah. Ah, miti jettee xiqqoo xiqqoo nu gad argaa kanatti nu irraanfatina. Biyyoota Xiqqoo xiqqoo fedha. Xiqqoo xiqqoo qofamu. Waan isin nu gootanii waan abbi Ammaara nu. gamoo keessaa baane dubbannaa deemsate. Waan silaatiin musaa ichi dhaqeetiin taa isii fakkaatu si erga. Abshir. Tamam. Taa. Tawaa isirra Eh, wayyaa. ta'e si fakkaatu. Taasisa fakkaatu si erga. Taasii nafaaf arginamu. Akki marattee. Akkasii dhagee fidattanii. Mee ati obboleettiin aartii jirti qoy obboleettiin aartii yaadetti obboleettiin nu haasawaltu xiqqoo yaadetti. Inaarri bakka eeganni tole ta'ee. Amma ishii tana biraa dhageettu. Ati yoo geeran isii ati illee firmaa qabdaami. Maal si dhagahee abdataan ture jechuudha. Gammachuu malee maaltu na dhaga. Gammachuu. Gammachuun tole jennaan. Kaarruu tan ammoo isin eessaa fuutan koo isin lamaan walirra wal isiifattan. Fira fira bari jedhu. Ah, fira. Durbiiwwan jedhe lamaan. Lachuu kaarruu. Lamaan durbiiwwan Tun bobaa jala isheen taphata isin kolfitu. Harkaan tokko malee kolfi jedha. Maashaallah Eenyu maashaallah. akkasii? Akkasii waa hundaaf faaya as maas dhagahee. Ani. Homa takka ittiin Lola qabdi dhaqamne. lola qabdi. Isii homa takka ittiin dhaqamne. Maas dhagahee. Wajjin Saayid jira خلاص والله. Ani taabda taataa. Walaa ni dubbisa. Miti taabda taataa na taata Mustafaa tillee tafee bitadde. Ani yoo argadde kaan. Ani akka haadha teessanii takkatti. Haadha teessanii. Haadha teessu. Tuttoo. Harma fedha. Harma feena. Akka asirratti abdattoota keenya sagantaa keenya karraa kan fakkaata abdataan maashaallah jira jettee haga feete mucaa illee osoo fokkatte illee uumama rabbiiti fokkattu hin jedhamu. Haga feete isii waan feete dhos taate ayyamee jira jechuudha. Mabruuk sin jennee jira mucaa ta'e obboleettiin ta'a Ameerikaa jirtu. Walumaa galatti abdataa dhiifaman irra ta'e wanta gammaa dalagu jiru kun guutuun piraankiidha. Mucayyoon taa'ee kaarraa bitee deemanii jiranii wal akka Eessa dagantaa egaa ayya. Maa dura dubartiin fedhetti amma Ameerikaa hin ammaa tole jettee. Ameerikaa hoshee. Eessa dagantaa egaa kootti. Hayyaa kootti. Eessa dagantaa. والله شكيت. Akka asirratti daatota keenya sagantaan keenya kana fakkaataa viidiyoo itti irratti kootu kootu deebi kan dhugaa siif finna. Amma gara xumuraa deemu jira jechuudha. Viidiyoo itti aanu irratti nu eeggadha isin jedha. Viidiyoo itti aanu irratti hin xumurra. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf tura. Bye bye. Wala barruun qalbii nafuu.